Ati hin duune, ati hin duune haqee, ati hin duune, ati hin duune haqee, ati hin duune. Ati hin duutu, ati hin duune haqee, ilmoon deessa. Jecha maaltu si ibsaa? Garaa kamtu si obsa? Hacaaluu urjii sabaa, Hacaaluu summii dabaa, Hacaaluu dubbina basuudaa, Hacaaluun hojii albuudaa, Hacaaluu sagalee uummataa, Hacaaluu falmaa ejibbaataa. Hacaaluu abbaa xiiqii mallattoo diddaa, Hacaaluu leenca onneen akka biddaa, Hacaaluu iddituu akka kanniisaa, Hacaaluu facciftuu ilkee bineensaa, Hacaaluu diigaa arangamaa, Hacaaluu fiixa namaa, Hacaaluu jajjabee gaafa dhiphuu, Hacaaluu sabboonaa lammii suphuu, Hacaaluu jabaaf jirma, Hacaaluu qaalii ilmaa, Hacaaluu jechoota sugaa, Hacaaluu falmataa dhugaa, Hacaaluu biyyaaf watwaatu, Hacaaluu bilisummaaf kaatu. Hacaaluu baabsaa Oromummaa, Hacaaluu faarsaa tokkummaa, Hacaaluu abbaa eemmolee, Hacaaluu sagaleen kiilolee, Hacaaluu addeessaa waan tare, Hacaaluu agarsiisaa hegeree, Hacaaluu mul'isaa ammaa, Hacaaluu afaan dammaa, Hacaaluu fakkeenya gootaa, Hacaaluu abdii dhalootaa. Hacaaluu maaltu ibsaa? Hacaaluu eenyutu obsaa? Jirma raasu guddaa guddachuun deesse siif gamte leenca koo waa meeqa dandeesse. Hacaaluun barii goota wayyaaneen falmee isa weellisee itti game, isa bara Somaalee danfe, isa abdii illee balfe, isa bara Gumuz dammaqee lammiif birmannaa dhaqe, isa Gullalleef aade ilma Araa Kiiloo yaade, isa darabummaa arrabsee goota abbummaa adamse, isa Oromiyaa sochoosee dhiira diina gogombise. Hacaaluun barii isa lubbuun isaa hin mararre, isa gochaan isaa hin dabarre, isa saba isaaf du'uu fedhe, isa Taaddasaan ta'a jedhe. Isa gootota Oromoo ol kaasee dhiira seenaa dhokataa baase, isa wayyaanee dura dhaabbatee kan haqaaf rakkachuu jaallate, isa maalan jiraadhaan diina dhore, isa jirra jirraadhaan abdii hore. Isa hin callisne durallee, isa dubbatuum har'allee, goota quufe karchallee, isa biyya ambaa injifatee ilma biyya abbaa filate. Hacaaluun barii Oromoodhaaf abbaa dhimmaati, akkuma jecha isaa qaalii ilmaati. Nama amma gaafa arganii ilmatti hin boonaa galanii. Xiiqattuu, miixattuu, seenticha, seenticha, mi'ooftuu, si'ooftuu, kanniisoo, qeerransoo, beekattuu, eeggattuu, gaanfuree, gichilee, sabboonticha, oromticha, jecha maaltu ibsa? Garaa kamtu isa obsa? Hacaaluu Hundeessaa. Kaayyoo kan kee hanga galmaan geenyu abdii murree nutis gallee teenyu nutis gallee teenyu. Qaalii jechi hin addeessine, goota himni hin barreessine, libsuutti akka bakakkaa ni baafatan nu harkaa, ru'ii deebii hin qabne otoo siissannuu dhabne, humna hojjetee hin quufne yeroon malletti buufne. Qaalii nu galaafatanii, qaalii nu galaasanii, fagootti itti yaadanii dhiyootti isa nyaatanii, lafti dhiiga keenya bare ammas jaarraa nutti taree, dacheen eebbisaa nyaatte Hacaaluus dabalatte. Ayii! Ayii! Ayii saba isaaf jechuun hafee, ayii isaaf jedhame, jirraanis jechatti hafee, hin jirruun nutti hidhame. Tuntunoon biyyaaf harqu biyyaan qaba jedhee ba'ee, qaroon sabni ittiin of argu ijoollummaatti seenaa ta'e. Ilmi Hundeessaa Boonsaa dhalli guddattuu horaa, Oromtichi qaccee gootaa irraan qicdeen akka goraa, sanyiin Loorees Tsaggaayee jibicha Raddaa Kuttaayee, kennaan biyyaaf laatame Hacaaluun ni nyaatame. Ayii otoo baraan lubbuu hirruu jirra seenaa garuu hin jirru. Ayii Hacee lilmoo migira seentee yoo fakkaates dhugaan kee, gaafa aduun as baate guyyaat baasa gumaa kee, gumaan keetis ni ba'a, biyyi kees biyyan ta'a. Kana ol badhaadhaa Finfinnee bara 2020. Yaanni koo ni dhaabe guddate gaara kamuu haa caalu hawwiif abdii isaa lammiinsaa ol jedhee kalaalu. Siidaan goota gaara kamuu ardii keessa. Dhugaan dhaabdan hundeensaa lammii boonsaa.